gaa inshaallah wal bira dhufuun oolanii isiis gaa sabbata isaatiin gartee garaa haa hidhuu sabbata jaalalaatiin jechuudha. Kanaafuu gaa isiin haa jajjabaattu hin boo'in innullee hin boochisin siin jenna. Abdi gaa abdi gaa mee akka ja'uun ni laallaa tatti dhaammataa gaa asumarratti haa walin maramanii yoo jenne ni tola garuu. Aywa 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 mee. Egaa karaa takka walin maramaa isin hin jenne gaa abdii fi hasiinaan jechuudha tatti dhaammataati. Haadha Eemaa. Maashaallah maashaallah amilee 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 amilee. Hin boo'inii nagayaan rabbi haa galchuun isiniin ja'a gaa'ii ani gaa kunoo akkuma gartanitti bobooyuu jiranii if jajjabeessaa if jajjabeessaa jaalalti gaa bakka malee nama buufti laal kaan marrimaan asif facaaftee kaan gamas geessiti ol godhadhu aadii umaatii miti akka kaameraan si agarutti jechuudha. Rakkoon jirtu. Nu hundinuu gaa garaan numa booya if dandeenyeetii miti. Hin boo'inaa hin boo'inaa. Akkuma guyyaa duraa jaalalaan walitti dhufan sanitti waliif boo'u jiran jechuun jaalalti isaanii ilaa irraan tanaa hin moofooyne. Immoo foytu ganaallee moofaa hin teessu. Inshaallah attuma fufti. Akkanaatiiti okay isin hin jenne. Obboleessi kun yaada qabannaan Baay'ee galatooma. Mee obboleessa keenya Nasruu kanaa yaada qabaa yaada kana. Isaati taraanii achi booda gizee qalbii nasiinaa gattee si dhaamsa dabarfattu hangasuu agattee siftu bishaan qabbanaa wanti kannaadha. Nasruu naa yaada dabarfatu. Yalla yesh. Qofa akshin siin jaa bakka miidha. Ani isaalleen waan qabdu qabdi ol baafata. Akshin siin jaa qophoofte. Yalla akshin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Obboleeyyan keenya hordoftoonni Abdii Oro Kush baga nagaan nu eegdan. Akkuma jiru akkuma beekamutti Abdii obboleessa keenya kara biyyaa mucaa isaa fudhatee galuudhaaf waan deemuuf cinaa dhaabbannee nutis afeerraa kana nu afeeree waliin asitti argamuu keenyaaf nu afeeruu isaatiif hedduu haa galatomu. Kanaafuu jaalalaan gammachuudhaan asitti argamnee jira. Garuu kan nama hedduu gaddisiisu obboleessi keenya haadha manaa isaa akka danda'amu akka beekamutti asitti dhiisee deemuu jira na fakkaata. Kanaaf garuu obboleessa keenyas garaan nu afaan deebisuu imaanas rabbiin waa kan nuuf maaliif wal bira jiran ganaallee waliin jiraachuu ta'an umrii guutuu biyya gala waan ta'eef biyyatti Oromiyaa yoomiyyuu kan irraa hafne hundi keenyaa'u. Kanaaf obboleessa keenyaas nuuf jajjabeessaa Abdii Oro Kush bira nuuf dhaabbadhaa amilee keessaniin hanga inni galutti hanga warra isaatii hojii wal qunnamee lammaffaa deebi'ee agarutti nu cinaa dhaabbadhaa nu jajjabeessaa haadha manaa isaatiif illee jajjabina hawwina kanaaf isiniin jaa obboleeyyan kiyya galatooma. Okay, mee asirratti illee yaada qaba kutaka. Haadha mana isaatiif waa jechuu barbaada. Asirratti. Dhugaadha yuutubaroonni Yemen magaalaa sanaa keessa jiru akka abdii Oromoositti nama hedduutu gara biyya saafara na fakkaata. Haadha mana isaa asitti dhiisee isa san booda isaanillee haati mana isaallee akkasumatti warreen boodarra galanii jiranii yuutubaroonni keenya guddaan isiillee waan isiillee Isaan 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 biyya Karas. isaan Yalla tee. Yalla akshin abdii. Okay, asirratti waan sirra haaraa ta'e miti waan jiru isillee akkasumatti akka dubartoota maan duraa abbaa mana isii beekan abbaa mana isaanii geggeessee Deebi. boodarra galanitti du'aa gootee fi gammachuudhaan geggeessuu qabdi. Osoo hin rifanneen alatti Asina gammachuudhaan akkasitti iman gabba iman rabbi Du'aayiidhaan karaa carqii haa nagaa godhiiti inshaallah akkuma ijoollee keenya obboleeyyan keenya amma dura asirraa galanitti inshaallah wal harkuu keessanii atilleen onni jeeniin hundinuu gaara namni hojii ture. Safaanii fi Yaasin wanti ifaan garreeti Yaasin Yaasinee fa'a asuma dhiisaniiti dura galanii eegas booda isaanillee hin galan. Guyyaa addaan deeman garuu waggaa wal bira turanii addaan deeman abbaa fedhee taanaan Namni Xiqqishoo garaan kun nama hin danda'u. San waan ta'eef Garaan ni bu'uura. sanuma malee bakka inni itti deemus ni beekna. Mana keenya kan irraa dhufne deema. Saniifuu nagaa rabbiin bakka inni isaa gahu jenna isaaf mucaa isaatis imaltuu gaarii hawwinaaf. Egaa dhaamsa tokko qabdi haa dabarfattu haati mana abdii yeroo kush nagaa naa galan jettee mucaa kiyya akkana naa jajjabeessi karatti illee hin qunxuuxin jettuun illee gaafa Egaa kanuma dhaamsa tokko egaa Hin ta'u hin ta'u isaa. Daruurii yaada kana jechuun jiraati. Hayyee mee addeessiin haa ta'in. Adiidha akkasan ol kaafadhu wanni kun hojiidha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Action jiru. Sagalee baas. Yalla action. Sagalee viidiyoo ta'an hundi abbaa hundaan laalu ta'a maatiin hundaan laalu ta'a. Ayiwaa gammachuudha. Isaan hundi yaada salaamtaatti ilaala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Kunoo har'a akkuma agartanitti waan addaarra jira. Keessa gaddinitu jira gammachuus osoo hin qabnu. Na darbanii deemanii jechuudha. Asin na teessanii deemaa jiranii. Wallaahi akka ijji isinii hin qabu hedduutu akkana dhagahamaa jira. Jechiin akkana akkanatti jira. Wallaahi amma hin beeku. Sanumaafuu waan hundaafuu rabbiin nagayaan biyya teenyatti haa galchuun jaa du'aawwan godhaafi maaliif waan haadha abbaa kee bira galuuf deemaniif biyya teenya galu yaani. Yaani uuma kophaa sinna dhiisanii deemanii bira dhageemte malee waan biraatii miti isinis du'aayii godhaafi nagayaan rabbi biyyatti haa galchuu mucaa kiyyaas akkasumatti walumaanuu rabbi nagayaan haa galchuu hunda. Akkanaafi nu jajjabeessa. Mee asirratti gaaffii si qaba. Guyyaan irraa kun maal si fakkaata? Gadda bu'uura si dhaga'ama. Maali gammachuu gammachuun qabu waan garuu. Gammachuu fi gaddi ol keessatti taa'amu gadda Wallaahi qabu. yoo dhugaa himu jenne gammachuun qabu. Ayyee, Namni waan na biraa deemu jiru. Sanumaafuu rabbi nagaan si agartuu sii fi eemaan keetii fi isallee rabbi nagaan wal sin agarsiisu. Gammachuudhaan ganda keenya biyya isaaniitti gara deemu mana keessanitti gara deemu waan ta'eef atilleen garaa gammachuudhaan gad lakkisiisin jenna. Kanaafuu hirrifamina. Obboleeyyan kee kun hedduu si bira dafee hanga inni bakka ge'utti waliin eeyna atilleen akkanaan ta'e shilloon nan jedhe. Galatumaan isiniin jaa Alii fi Ollaa fi hundinuu hiriyoota hundinuu warri asitti argamu. Galatumaa hedduu takka ulfaadhaan isiniin jaa nu cinaa dhaabbattanii asin nu argamu keessanii fi du'aa nu waraa isinis hordoftoonni keenya. Galatuma.